Yoya Shamar Kafuni akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channel Soof Umar bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin haadha qabachaa egaa viidiyoo keenya kanarraatiin kan ilaallu egaa Samsung yeroo ammaa kana fiicharoota ajaa'ibaa fiduu isaa kanaan dura isiniin dhaqqabaa ture One UI 7 fi One UI 8 illee bilbiloota argatan adda baasee isiniif himee jira warroonni hin argatin eenyu akka ta'an warroota argatan eenyu akka ta'an isiniif ibsee jira jechuudha keessattuu One UI 7 warroonni argatan Android Vision isaanii 15 ol kan ta'edha akkanumallee immoo One UI 8 warroonni argatan Android Vision isaanii 16 ol warroota ta'an bilbiloonni kun ni argatu jechuudha sababoota illee bal'inaan viidiyoowwan kanneen keessatti isinii agarsiisee jira waan ta'eef irra deebu har'a immoo fiicharoota kanneen keessatti Sittingiiwwan haaromsamanii dhufan jiranii sittingiiwwan isin itti fayyadamuu dandeenye ooniyoon godhatin itti fayyadamuu dandeenye jiranii sittingiiwwan kanneen akkami sirreeffatanii itti fayyadamuu dandeessan akkuma masarratti argattan sittingiiwwan kanneen akka barbaadanitti adjust gochuudhaan itti fayyadamuu dandeessanii sittingiiwwan kunniin nootii karaa ittiin qabatan chat GPT akkaataa itti fayyadamtan akkanumallee screen record screen reshoot kanneen baatirii bilbila keessanii protection isaa eeguudhaaf yookaan immoo security isaa eeguudhaaf bilbila keessan security isaa eeguudhaaf sittingiiwwan fayyadan keessattuu bilbila keessanirra sittingiiwwan argaman baay'inaan amma dhokfamaniiti jiranii isintu baasa jechuudha isintu edit godhee itti fayyadamu so akkamitti edit godhanii akka itti fayyadamtanii fi faayidaa isaanii wajjin ni ilaala jechuudha sittingiiwwan kunniin namni baay'een bilbila keessanirratti itti fayyadamaa jirtanii sababni isaas ofii keessanii adjust gootanii itti fayyadamtan waan ta'eef Samsung recommend isinii godhee isin itti fayyadamuu dhiisuus dandeessan isaan normaala bilbilaaf barbaachisan jedhe direct Samsung isiniif qopheessee jira isa itti fayyadamaa jirtan garuu isaan dhoksaadhaan jiran kan faayidaa bal'aa qaban baatiriin bilbila keessanii akka isin jalaan dhumne kan godhan screenshot screen record kan godhan chat GPT kan itti fayyadamtan wantoota bal'aa jechuudha nootii bakka itti qabachuu dandeessan sittingiiwwan 20 ol kan ta'an sittingiiwwan dhokfamanii jiranidha eessa argattan akkami save godhatan akkamitti itti fayyadamtan kan jedhu viidiyoo kana keessatti ni ilaalla egaa sittingiiwwan isaan kanneen akkami adjust gootanii itti fayyadamtan amma ni ilaalla hanga dhumaatti nafaana turan warroonni yeroo jalqabaatiif gara YouTube channel kanaatti dhuftan YouTube channel kun YouTube channel barnootaati kan teknooloojiidhaan itti wal bartan waan ta'eef subscribe gochuudhaan gara maatiiwwan keenyaatti dabalamaadhaan maatiiwwan keenya subscriber 87 dabarreetiin jirra 100 seenuudhaaf deemaatiin jirra kanaafiyyuu subscribe gochuudhaan gara maatiiwwan keenyaatti dabalamaadhaan viidiyoo kana immoo namoota baay'ee bira akka dhaqqabuuf share godha amma gara barnootichaatti egaa sittingiiwwan haarawa bilbilli Samsungidha One UI 7 fi One UI 8 irratti isinii fide yookaan immoo One UI 7 update haarawaa fi One UI 8 update haarawaa irratti bilbilli Samsung sittingiiwwan baay'ee fide jira ni ilaalla egaa isa kanatti fayyadamuudhaan harka mirgaa irratti iskiriinii bilbila keessanii qabdanii yeroo gad harkiftan paanaalii notificationiiwwan adda addaatu isiniif baya yookaan immoo paanaliitu isinii baya jechuudha paanaliin isiniif dhufa jechuudha haala kanaan akkuma masarratti argattan gara harka bitaatiin yeroo gara harkiftan immoo notificationidha notificationii bilbiloota adda addaarraa meseejiiwwan adda addaa imo irraa facebook irraa bakka adda addaarraa isin dhaqqabeedha gara harka mirgaatitti yeroo gad harkiftan immoo paanaliitu isinii banama bakka itti wifi itti barattan akkanumallee bluetooth itti barattan wantoota baay'ee jechuudha asirratti adjust gochuu dandeessan egaa sittingiiwwan haarawa kanneen argachuudhaaf akkuma masarratti argattan sittingiiwwan muraasatu asirratti argama so sittingiiwwan dabalataa immoo kan bilbila keessaniif fayyaduu danda'an baatirii bilbila keessanii isiniif qusachuu danda'an baatirii bilbila keessanii rakkoowwan adda addaa irraa isiniif eeguu danda'an kan yeroo dheeraadhaaf isinii tursiisuu danda'an chat GPT illee fayyadamuu dandeessanii wantoota bal'aa kanneen kan irraa argachuu dandeessan sittingiiwwan dabalataatu argama sittingii kan argachuudhaaf maal gootanii gara bilbila keessan Samsung itti ergaa dhuftanii booda koornaa harka mirgaatiin qabdanii gad harkistan ergasii immoo paanalii sittingiiwwan adda addaa itti argamantu banama ergasii immoo mallattoo irsaasiitu argama bakka isinitti agarsiisaa jiru kanarra isarratti kilik gootan ergasii immoo edit keeyettu isiniif dhufti barreeffamni edit yettottan irratti kilik gootan ergasii immoo akkuma masarratti agarsiisan sittingii normally recommend isiniif godhu kan Samsung jechuudha isaan gubbatti argaman kanneen 12dha kan koorratti kan argaman isaan dakanatti argaman immoo kan gara naannoo 20 ta'an egaa isaan kunniin available hin taane yookaan immoo gara paanaalii keessanitti hin dhufne jechuudha so hojiidhaaf qophii miti isaan kunniin isaan kanneen akkamitti gara hojiitti fidachuu akka dandeessan isinitti agarsiisu fakkeenyaaf music share kan jedhu kanarratti kilik godhatan gara oliitti ol baya akkanumallee song search kan jedhu ni argama isallee faayidaa guddaa qaba sittingiin kun ni ilaalla ergasii immoo sound notification illee isarratti isinii dhufa ergasii immoo kids kan jedhu illee isinii dhufa ergasii immoo call and text on other device kan jedhu ni dhufa device biraa irratti call bilbiluu fi akkanumallee text barreessuu dandeessanii so inni biraa immoo battery protectionidha inni kunis murteessaadha gara oliitti baafachuu qabdanii active godhachuudhaaf isuma irratti kilik gootan sittingii bisan irratti ergasii immoo secure folderii isa secure ta'e kan viidiyoo adda addaa wanta barbaadan keessa kaayachuu dandeessan kan namni kamiyyuu banuu hin dandeenye folder akkasii argachuudhaaf immoo isa kanas okay gootanii inni biraa immoo finder
wanta barbaadan search gochuudhaaf online irratti ta'uu danda'a kan bilbila keessan irratti argamu ta'uu danda'a internetiidhaan karaa YouTube fi Google tiin search gochuu dandeessan. Inni biraa immoo emergency sharing dha isas on godhachuu ni dandeessani. Egaa kana qofaa miti wantoota baay'eetu argama. Create note ka jedhu immoo isa haaraa fide nootii barbaadan bifa PDF tiin Word tiin bifa barbaadaniin jechuudha kan isin fayyadudha isa kanas on godhadha. Inni biraa immoo TV remote dha. TV remote ka jedhamu illee ni jira isa kanas on godhatan murteessaadha. Screen recorder illee asirratti ilaalachuu dandeessan notification panel kanarratti salphamatti jechuudha. Inni biraa immoo screenshot dha. Screenshot dha. Isaan afanis baay'eetu jira. Isaan biraas microphone ka jedhu ni argama isarra ni fudhatan. Akkanumallee take screenshot ka jedhu ni argama screenshot illee salphamatti panel irratti akka isiniif dhufuuf gochuu dandeessan. Egaa inni kun extra dim fi akkanumallee high contrast fonts ka jedhu akkanumallee color inversion ka jedhu ni argama. Color filtering ni argama. Color correction ni argama. Isaan kanneen wal fakkaatu faayidaan isaanii ni ilaala jechuudha. Inni biraa immoo chat GPT yoo qabaatan chat GPT illee asirratti isinii dhufa amma fakkeenyaaf meta AI tunaaf dhufean bakka kanatti jechuudha sababni isaa sirraa qaba waan ta'eef chat GPT application jedhamu gara bilbila keessanitti illee buufattanii yoo qabaatan asirratti chat GPT ni argama isallee garasitti seensifattan ergasii immoo salphaadha jechuudha. VPN illee yoo qabaatan VPN murteessaa ta'e fakkeenyaaf inni kun VPN dha asirra dhufa jechuudha. So settingiiwwan hanga barbaadanii asirratti ni dabaltanii faayidaawwan settingiiwwan kanneen illee ni ilaalla. Ergasii immoo dan ka jettu koornaa kanarra kilik gochuudhaan save godhattan. Yeroo barbaadanitti asii baasuu yoo barbaadan immoo mallattoo hir'isuu kana ni argamti miti ishee irra kilik yeroo gootan garana dhufa. Of gootanii ofirraa cuftanii jechuudha. Garanatti asirratti kilik yeroo gootan immoo garanatti isin dhufa jechuudha. Save godhachuudhaaf immoo dan ka jettu kanarra kilik gootanii ammas save isin hin taane. So kanaafiyyuu maal gootanii gubbaa irratti panel settings ka jettu fuulduratti dan ka jettu ammallee ni argamti ishee irratti kilik gootan ergasii immoo dan godhatan amma immoo settingiiwwan dabalaman haa ilaalu akkana panelii keessan qabdanii yeroo gad harkiftan settingiiwwan baay'een dabalamanii jiranii miti isaan kanneen ilaaluu dandeessan amma baay'eedha duratti 12 qofa ture kan koorra so amma immoo baay'ee ta'anii jiran faayidaawwan isaanii ni ilaalla tokko tokkoon egaa kan jalqaba irratti argamu portraitiin egaa rotate gochuudhaaf bilbila keessan gaditti fayyadamtanii flight mode beeytanii ka torch ka jedhu kan beektan baay'een keessan laayitii bilbila keessanii yookaan immoo laayitii ibsachuudhaaf fi cufuudhaaf jechuudha baatirii mobile data ni beeytanii egaa power saving ni beeytanii isaan kunniin kanuma turedha jechuudha. Settingiiwwan murteessaa ta'an kanneenidha. Music share ka jedhu kun haarawaadha. Music share jechuun muuziqaa barbaadan device adda addaatiin wal qunnamsiisuudhaan bilbila 2 fi 3 wal qunnamsiisuudhaan salphamatti muuziqoota asanneen namootaaf share gochuu bilbila lammaffaa sadaffaarratti share gochuudhaaf isin fayyada. So kunis music share ka jettu kanarra kilik gootanii qaqqabdanii yeroo keessa seentan asitti on off godhachuu dandeessan. Yeroo on godhatan akkuma asirratti argattan faayidaa isaa akkaataan inni hojjetu wifi yookaan immoo bluetooth keessan ni bantanii ergasii immoo isa kana namaaf ni bantanii ergasii immoo hojii ni eegalaa jechuudha. Bilbila tokkoffaa lammaffaa sadaffaa irratti muuziqaan akka taphatu yookaan immoo muuziqaa bilbila keessan irraa bilbila lammaffaatti sadaffaatti share gochuudhaaf isin fayyada. So isa kana on godhatanii itti fayyadamni isaa share device with ka jedhu irratti kilik gochuudhaan everyone irra godhatanii yookaan immoo kontaaktiiwwan keessan bichaan akka itti fayyadaman yoo barbaadan contact only irratti godhatan. Akkanumallee ask for permission to connect ka jedhu irratti kilik gochuudhaan asirratti don't ask gochuu dandeessanii yeroo hundaa permission akka isin gaafanne gochuudha yookaan immoo every time ka jedhu irra godhatan. Inni biraa immoo sa'aatii hangamiitiif muuziqaa kana bilbiloota sanneeniif share gochuu barbaadan kan jedhu asirratti kilik gootanii ergasii immoo sa'aatii illee murteessuu dandeessan. Daqiiqaa 5 daqiiqaa 10 30 jettanii yookaan immoo yeroo hundayyuu connect gochuu dandeessan. So deviceewwan kunniin kan bilbila keessan kanaan dura bluetoothiidhaan wal qunnamsiiftan bilbiloota device keessan wajjin wal qunnamsiisuudhaan muuziqaa adda addaa akkanumallee viidiyoo adda addaa namootaaf share ittiin gochaa turtanii amma salphamatti as dhuftanii bluetoothii on godhachuudhaan deviceoota kanneen asirra on gootanii fi ergasii immoo bilbila 3 bilbila 4 bilbila 5 al tokkotti maal erguu dandeessan muuziqaa tokko share gochuu dandeessan hedduu tokko salphaadha miti bilbila tokkoof connect gootanii asirratti jechuudha isaan kanneeniif ni heeyyamtanii fakkeenyaaf kan kanaan dura muuziqaa adda addaa akkanumallee fiilmii adda addaa wanta adda addaa walirraa share godhachaa turtanidha isaan kanneen deviceewwan kanneen akkana on gootanii al tokko bilbiloota kanneen afraniyyuu yookaan immoo sadiin amma fakkeenyaaf device 4 argaman biratti isin biratti 5 ta'uu danda'a haga device 10 itti heeyyamama al tokkotti namoota kanneeniif share gochuu dandeessan kanas gochuudhaaf wantoota lama banuu qabdan wifi bilbila keessaniitii fi akkanumallee maal banuu qabdan kan lammaffaadha bluetooth isaan kanneen lama wal qunnamsiiftanii karaa bluetooth ittiin salphamatti share gochuu fi dandeessanii jechuudha. So kun muuziqaa namootaaf bilbiloota biraatiif bilbiloota device baay'ee bilbila lama bilbila sadii al tokko muuziqaa gosa tokko namaaf share gochuudhaaf isin fayyada. Inni biraa immoo qabdanii ammas iskiriinii bilbila keessanii gad harkiftanii yeroo gad harkiftanii inni lammaffaadha song search ka jedhu argama. Isa irratti kilik gootanii isa kana asirratti search gochuu dandeessanii ani maayikiroofoonii bilbila kan kootti waan fayyadamaa jiru sagalee barbaadan yookaan immoo songii barbaadan sirba barbaadan search gochuu dandeessan. Inni biraa immoo notification dha kan amma argattan notification kanarratti kilik gochuudhaan notification bilbila keessanii akka barbaadanitti adjust gochuu dandeessan. Inni biraa immoo inni murteessaa ta'an settingiiwwan murteessaa ta'an qofa isinitti agarsiisu. Inni biraa maalidha? Battery protection. Battery bilbila keessanii
akka yeroodhaan isin jalaan dhuman yookaan immoo protect gochuudhaaf rakkoowwan adda addaa irraa baatiriin bilbila keessanii ho'uu danda'a. Baatiriin bilbila keessanii humnaa ol guutuu, humnaa gad charge gochuu, wantoota kanneen adjust gochuudhaaf baatirii protection kan jettu kanarra kilik gochuudhaan salphamatti asirratti on godhatan jechuudha yeroo hundayyuu. So isarratti qaqqabdanii xiqqoo isii qaqqabdan ammoo as keessatti wantoota sirreeffachuu qabdantu jira. Baatirii protection kana on godhadha yeroo hundayyuu asirra dhuftanii on off godhee ta'eetiin dhufa on godhatan. Ergasii immoo basic irratti isin dhufa percentii 100% akka charge ta'uu jechuudha. So isa kanarratti adaptive irratti fayyadamaa isin jedhee ture kanaan dura yeroo baay'ee irra deddeebi'ee isin barsiisee jira. Baatirii bilbila keessanii yeroo dheeraa tursiisuudhaaf adaptive irra godha. Adaptive irra yeroo gootan bilbila keessan percentii 80 hanga 80 qofa charge gochuu danda'a. Egaa kanas gochuudhaan maalidha percentii 100 guutuun bilbila keessan ni miidha. Baay'een keessan irra deddeebi'ee isin barsiisee jira irra deemuun barbaadu. So percentii 80 qofa yoo guutan murteessaadha. Percentii 20 gad immoo akka charging keessan dhumatu illee hin eeyyamamu. Percentii 20 gad yeroo ta'e bilbila keessan charge gochuu qabdan. So haala kanaan adaptive irra godhachuudhaan itti fayyadamaadha. Isa kana yeroo hundayyuu maal gootan jechuudha protection isaa eeguudhaaf isa kana on godhatanii itti turtan jechuudha. Egaa secure folderidhaan ni bira secure folderii asirra kilik gootanii folderii mataa keessanii asirra continue gochuudhaan foldera mataa keessanii uumuudhaan itti fayyadamuu dandeessan. Foldera sanarratti muuziqaa, viidiyoo secure ta'e achirra kaa'achuudhaaf isin fayyada. Inni biraa immoo Finderidha. Finderii irratti kilik gootanii wanta barbaadan search gochuudhaaf application fakkeenyaaf TikTokii search gochuu barbaadan TikTok jettan asumarratti qabdanii paanaalii gad harkiftanii TikTok yeroo jettan application TikTok isin dhufa. Wanta biraallee search godhachuu dandeessan online irratti fakkeenyaaf muuziqaa tokko search godhachuu barbaadan online irratti YouTube irratti jechuudha. Haacaaluu jettanii barreessan salphamatti jechuudha. Muuziqaa san salphamatti isin fida. So haala kanaan Haacaaluu Hundeessaa jedhee isin fida. Isa barbaadan muuziqaa barbaadan search gochuu dandeessan. Asirratti search yeroo gootan ergasii immoo salphamatti gara imiitti isin geessa. Gara Google isin seensa suuraa buufachuu dandeessan viidiyoo isa ilaaluu dandeessan asirratti jechuudha. Akkanumallee Google irra seentanii gara YouTube isin geessa ergasii immoo muuziqaa isaa daawwachuu dandeessan. Akkanumallee sagalee buufachuu dandeessan. Akkanumallee suuraa buufachuu dandeessan. Wantoota baay'eetu jira. Isa kanallee itti fayyadamaa. Isa kana argachuudhaaf akkam gootanii qabdanii paanaalii keessan gad harkiftanii settingii gara settingii itti seentanii ergasii immoo Finder ka jedhu irratti fayyadamtan jechuudha. Inni biraa immoo emergency sharing ka jedhu kana itti fayyadamaa. Kanaan dura viidiyoo kana irratti hojjedhee jira. Emergency sharingin yeroo isin karaa deemtanitti yeroo adagaan isinirra ga'etti adagaa makiinaa ta'uu danda'a. Rabbi haa isin oolchuuti. Garuu yeroo sanitti bilbila keessan SMS-dhaan kontaaktiiwwan keessan isin wannatanii lokeeshinii keessan ni ergaa fi bilbila keessan meseejiidhaan nama isin asirratti aad godhataniif akka geessu gochuudhaaf kanaaf kan isin fayyadu mooru kayyatu kana kilik gootanii ergasii immoo continue jettanii ergasii immoo lakkoofsa bilbilaa ni guutan jechuudha. Asirratti wantoota lamatu argama. Emergency contacts kayyadu kana irratti kilik gochuudhaan lakkoofsa bilbilaa tokko asirratti aad godhatan. Fakkeenyaaf asirratti mallattoo adiitu argama. Adii kana irra kilik gochuudhaan ergasii immoo namoota isin dhiyaatan jettanii yaaddan asirratti kilik gootanii ergasii immoo daneettan. Ergasii immoo namni kun yeroo hundayyuu yeroo adaga emergency isin bira dhaqabetti yeroo adagaan isin bira gaheet isinirra gaheet yookaan immoo rakkoon isinirra gaheet emergencyidhaan meseejiin nama kana bira ni dhaqama nama isinirratti isin aad godhatan kana bira jechuudha. Of duubatti deebuudhaan immoo asitti attach picture akka erguuf location akka erguuf record akka erguuf asirratti wantoota kanneen on godhadha. Permission kennaa fi on godhadha. On godhatan ergasii immoo start emergency sharing ka jedhu kana kilik gochuudhaan akka jalqabu gootan ergasii immoo start. So kanaafiyyuu emergency sharing kana yeroo hundayyuu on godhadhaati yeroo karaa deemtan yeroo namarraa fagaattan on godhadha. Sababni isaas yeroo rakkoon tokko isin bira gahe isin fayyada waan ta'eef. Inni biraa immoo create note ka jedhudha. Egaa inni kun hedduu tokko murteessaadha. Create note ka jettu kana kilik gochuudhaan asirratti wanta guddaa faayidaa guddaa qabutu jira. Innis maalidha? Nootii barbaadan asirratti barreeffachuu dandeessan. Akkuma nootii barreeffatan jechuudha. Samsungii wantoota sirreessee keessaa inni guddaan isa kana nootii asirratti taayitilii gaditanii fi so nootii keessan asirratti wanta barbaadan jettanii barreeffatan jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti wanta barbaadan nootii haga barbaadanii ni barreeffatanii nootii san immoo akka barbaadanitti save godhachuu dandeessan. Fakkeenyaaf save godhachuudhaaf asirra erga barreessitanii booda asirratti mallattoo tuqaa sadiitu argama. Isa irra kilik gootanii ergasii immoo bifa barbaadanii save godhachuu dandeessan. So save as file ka jedhu ni argama. Isa irra kilik gochuudhaan asirratti bifa kamiin save godhachuu dandeessan. Samsung nootii dhamo PDF dhamo Microsoft Word dhamo Microsoft PowerPoint dhamo isa kamiin akka save isiniif godhu barbaadan kan jedhudha. Image illee save godhachuu dandeessanii akka barbaadanitti jechuudha. So akka barbaadanitti barreeffama keessan gara PDF tti Microsoft Word tti yookaan immoo Microsoft PowerPoint tti jijjiirachuu dandeessan. Feature ajaa'ibaati isa kanatti illee fayyadama. Ammas paanaalii bilbila keessanii qabdanii gad harkisuudhaan inni biraa immoo egaa kan isin fayyadu jedheetii yaadu inni biraa maalidha? Record gochuu yeroo barbaadan extended ka jedhu ni argama. Record gochaa waan jiruuf isa irratti kilik gochuudhaan screen keessan salphamatti record gochuu dandeessan. Inni biraa immoo screenshotidha. Screenshot illee yeroo barbaadan maal gootanii paanaalii bilbila keessanii kana qabdanii akkana gad harkiftanii ergasii gara settingiitti seentanii ergasii immoo screenshot ka jedhu ni argamti. Screenshot yeroo gootan bilbila keessan screenshot of godhaa jechuudha ofuma isaati. So haala kanaan screenshot godhachuu dandeessan. So inni biraa immoo faayidaa guddaa kan qabu maalidha?
Settingin ajaa'ibaa jechuudha. Microphone access dha. Inni kun maalidha? Kan isin fayyadu microphone bilbila keessanii yeroo hojjetutti on godhatan. Yeroo kan ofirraa cuftan as dhuftanii jechuudha. Kana jechuun microphone bilbila keessanii hayyama keessanii alatti akka hin hojjenne gochuu dandeessan. Egaa isa kanallee itti fayyadamaadha. Baay'eetu jira jechuudha. Inni biraa immoo ijji keessan akka hin miidhamneef kan isin fayyadu keessaa inni tokko extra dim dha. Lammaffaan immoo high contrast dha. Sadaffaan immoo color inversion kan jedhudha. Inni biraa immoo color filter dha. Color correction. Isaan kunniin afranuu faayidaa tokko qaban. Amma sirriitti na dhaggeeffadhaa. Fakkeenyaaf extra dim kan jettu kanarratti kilik gochuudhaan akka barbaadan adjust gochuu dandeessan. Bilbila keessan jechuudha. As keessa seentanii jechuudha. So faayidaa isaanii tokko tokkoon isinitti agarsiisa. Inni biraa immoo akkuma asirratti argattan high contrast dha. High contrastiin barreeffamni bilbila keessanii akka sirriitti isin mul'atu gochuu gara gurraachaatti isiniif jijjiira asirra kilik gochuudhaan. Inni biraa immoo dhaggeeffatan kun faayidaa guddaa qabu color inversion kan jedhudha. Color inversion kanatti yoo fayyadamtan bilbilli keessan ifni isaa akka ija keessan hin miine isin fayyada. Kanas gochuudhaaf salphumatti color inversion kana on godhata yeroo hunda. Asirratti immoo colorii adda addaatti jijjiirachuudhaaf bilbila keessan screen isaa jechuudha. Asirratti gaqqabdanii setting kanarratti gaqqabdanii sirriitti ergasii immoo color inversion kan jettu kana on godhatanii ergasii immoo color inversion shortcut kan ergama isarra kilik gochuudhaan akkaataa ittiin version kun itti mul'achuu danda'u kan barbaadan irra godhatanii filattan jechuudha. Hedduu tokko isin fayyada. Akkamitti akka jijjiirame amma ifni bilbila kan kooti asirratti arguu dandeessanii akka ajaa'ibaatti jijjiiramee jira. So ija kan koo hin miidhu jechuudha ifni bilbila kan kooti. So isa kana haala kanaan. Inni biraa immoo color filteridha. Color filteriin kunillee faayidaa guddaa qaba. Coloriiwwan adda addaa of keessaa qaba waan ta'eef gaqqabdanii sirriitti color filterii kana on godhatanii ergasii immoo gara biluutti jijjiiruu akkanumallee gara diimaatti jijjiirachuu akkanumallee gara adiitti akka barbaadanitti iskiriiniin bilbila keessanii kan adjust gochuudhaan ifni bilbila keessanii akka ija keessanii miine gochuu dandeessan keessattuu yeroo halkanii ifni bilbila keessanii ija keessan miidha waan ta'eef akka barbaadanitti. Inni biraa immoo opacity dha. Opacity akkanatti dabaluudhaan irraa hir'isuudhaan itti fayyadamuu dandeessan. Inni kunis faayidaa Samsung One UI 7 fide keessaa tokko yeroo cufuu barbaadan immoo salphumatti iskiriin paanaalii keessan qaqqabdanii gad harkiftanii yeroo itti fayyadama isaa dhaabdan salphumatti asirratti color filterii kanarratti kilik gochuudhaan salphumatti ofirraa dhaabuu dandeessanii jechuudha. So hedduu tokkoof murteessaadha isaan kunniin. Inni biraa immoo color correction kan jedhudha. Isarratti illee kilik gootanii qaqqabdanii keessa yoo seentan akka barbaadanitti isa kanallee off godhatanii ofirraa akka barbaadanii adjust gochuu dandeessan. Gara barbaadanii gara gurraachaatti jijjiiruu akka barbaadanitti intensity illee asirratti sirreeffachuu dandeessan jechuudha. Isa kana yeroo cufuu barbaadan paanaalii bilbila keessanii qaqqabdanii gad harkiftanii ergasii immoo salphumatti asirratti itti fayyadamuu dandeessanii. VPN barbalee chat GPT applicationota tokko tokko asirratti isinii fida akka barbaadanitti application san barbaadan keessa paanaalii keessan qabdanii gad harkisuudhaan itti fayyadamuu dandeessan. Akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Egaa gabaabinumatti viidiyoo keenya kanarraa keessatti kan isinitti agarsiise settingiiwwan sirreeffachuu qabdan guutumaan guutuutti isinitti agarsiisee jira. Settingiiwwan kanneen sirreeffachuudhaan faayidaawwan bal'aa qabanii faayidaawwan kanneen akka isiniif ibsisanitti itti fayyadamuu dandeessan. Irraa fayyadamaadha. Yeroo biraa barnoota biraatti wal argina hagasitti nagaannaa turaa isiniin jecha hanga ammaatti waan afaan turtaniif hedduu tokko galatooma. Yeroo biraa viidiyoo biraatti walitti deebina hangasitti chaanaala kana subscribe, like, share gochuun irraa hin irraanfatinaa. Horaa bulaa.